Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata, roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 haga 7:30 dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloohertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akkam ooltan dhaggeeffatoota raadiyoo sagalee Oromoo. Nageenyi badhaadha. Har'a guyyaan sanbata guraandhala 8 2014. Guyyaa har'aaf sagantaalee lama isiniif qabannee dhiyaanneerra. Sagantaan keenya duraa kaayyoodha. Kaayyoo keessatti yaada uummataa dhiyeessina. Qophiin keenya waarii mariis haaluma dhimma Oromoo irratti xiyyeeffata. Ani keessummeessituun keessan Hawwiidha. Amma gara oduuttan isin dabarsa. Akkam ooltan dhaggeeffatoota keenyaa sa'aatii kanaaf oduu kan isinitti moondassuu duulaati. Duraan dursee hangafoota isaa gurra isin buusa. Yuunivarsiitiin Mattuu barattoota Oromoo 11 dhimma baddallee wal qabateen waggaa tokkoof barumsa irraa isaan dhaabe. Dubartiin ganna 18 lammii Itoophiyaa taate tokko erga gudeedamtee booda mana poolisii Kaartum keessatti hidhaa keessa jirti jedhame. Ganzabee Dibaabaa torbee tokko keessatti fiigichaan sa'aatii itti galame kan addunyaa yeroo lammaffaa haaraa galmeessiste. Mootummaan Sudaan Kibbaa fi mormitoonni wixata dhufuun Finfinnee keessatti walitti deebi'anii mari'achuuf jedhu jedhame. Muummichi ministeeraa Ingilizii warri Iskootlaandii baatii 7 booda hiree isaanii wayita murteeffatan akka isaan biyya UK irraa addan baane iyyata galfatanii. Poolisoonni Keeniyaa 2 immoo qondaalota adda bilisummaa biyyoolessa Ogaadeniyaa butuu keessaa harka qabu jedhaman eengadda wabiitiin gadhifaman kan jedhu oduu gurguddoo har'a qabnu keessaati. Amma tokko tokkoon. Yuunivarsiitii Mattuutti barattoonni Oromoo 11 barumsa irraa ari'aman. Sababiin isaas duula biiraa baddallee lagachuu waliin wal qabata jedhame. Sababa nageenyaan kan ka'e maqaa kiyya hin himinaa kan jedhe maddi keenyi Mattuu yuunivarsiitichi beeksisa dheengadda kana baaseen barattoonni Oromoo Dachaasaa Gammadaa, Biqilaa Lammii, Shifarraa Guddinaa, Takkaa Asaffaa, Iyyaasuu Qannoo, Gammachiis Badhaasaa, Jiraa Gurmuu, Badhaasaa Dhufeeraa, Kaasawun Maamuyyee, Geetaa Nugusee fi Abdulkariim Abdullaahi jedhaman hanga waggaa tokkoof mana barumsaa irraa dhaabuu beeksiseera jedhe. Dhimma kana qulqulleeffachuudhaaf gara yuunivarsiitichaatti kan bilbille nuuf hin milkoofne. Yaaliin keenya garuu ittuma fufa. Waldaan kubbaa miilaa Itoophiyaa leenjisaa biyyoolessaa hojiirraa kaasuu maddi keessa beeku addeesse. Sababiin isaas tapha kubbaa miilaa Afrikaa bara kanaa Afrikaa kibbaatti godhame irratti galii tokkollee osoo hin galchiin waan mo'amteefidha jedhame. Goojjamitti barsiisaa ispoortii mana barumsaa sadarkaa lammaffaa akka turan manguddichi ganna 62 Sawunet Bishaaw bara 2011tti taphattoota garee kubbaa miilaa biyyattii akka leenjisaniif qacaramanii turan. Namni bakka isaanii buufamu sichi ifa taasifamaa jedhamee eegama. Dubartiin ganna 18 lammii Itoophiyaa taate Sudaanitti gudeedamtee Kaartum mana hidhaa poolisii keessa jirti. Dubartiin kun hagayya darbe keessa magaalaa Omduraamaan jedhamu keessa mana kiraa osoo iyyaafachaa jirtuuti namoota 7 dirqiin gudeedamtee turte. Namoota sanaan wanta doorsifamteef battalumatti miidhaa ishee raga'e osoo hin himattiin turte amajjii 7 bara kana ammoo mataatti haguuggachuu didde jedhamtee poolisiin qabee mana hidhaa jirti. Haga ammaattis simintoorra qullaa ciisaa jirti jedhe gareen mirga dubartootaa kan gaanfa Afrikaaf falmu Siihaa jedhamu. Ganzabee Dibaabaa torbee tokko keessatti fiigichaan sa'aatii itti galame kan addunyaa yeroo 2 haaraa galmeessifte. Ganzabeen torbee kana keessa fiigicha mana keessaa meetira 1,500 Jarmanitti tokkoffaa baate. Fiigicha Kaarlsruhetti godhame sana sakandii 3 fooyyessite daqiiqaa 3 fi sakandii 55 galte. Gaafa guraandhala 6 ammoo Swiidin Stookholm keessatti meetira 3,000 tokkoffaa bahuun mo'atte. Fiigicha mana keessaa kanas daqiiqaa 8 fi sakandii 16 mo'atte yeroo itti galame haaraa kan galmee addunyaa keessatti maqaa isheetiin galmeessisteetti. Mariin mootummaa Sudaan Kibbaa fi riphee loltoota wixata dhufuun Finfinnee keessatti godhamuudhaaf akka deemu maddeen addeessan. Marii sanarratti mormitoonni 7 dhiheenya kana mana hidhaatii bahanii Keeniyaa seenanis irratti qooda akka fudhatantu eegama.
Qaama lamaan kana jaarsummaadhaaf kan isaan waamaa jiru garee biyyoota gaanfa Afrikaa 6 kan of keessaa qabu IGAD jedhamuun beekamudha. Poolisoonni Keeniyaa 2 qondaalota adda bilisummaa biyyoolessaa Ogaadeniyaa dhiyeenya kana Naayiroobiitti butaman keessaa akka qabu jedhaman kamisa darbe wabiitiin hiikaman. Obbo Ahmed Hussein fi Obbo Sulub Abdi Ahmed adda bilisummaa biyyoolessa Ogaaden bakka bu'anii mootummaa Itoophiyaa waliin mariidhaaf Naayiroobii osoo jiraniiti amajjii 26 ukkaanfamanii achi buuteen isaanii hin beekamne. Adda bilisummaa biyyoolessa Ogaadeniyaa jila sana kan ukkaamse humna tikaa Itoophiyaa ta'uu hime. Namoonni sun humna tikaa Keeniyaatiin fuudhamanii Mooyyalee irratti Itoophiyaatti dabarfamanii akka kennaman battalumatti beeksisee ture. Jaarsummaa Keeniyaatiin adda bilisummaa biyyoolessa Ogaadeniyaa fi Itoophiyaan mariif walitti deddeebi'uun isaanii ni beekama. Falmiin hidhaa laga Mormor ammas Itoophiyaa fi Ijipti gidduutti akkuma o'etti jira. Ijiptiin dubbiin laga Abbayyaa dhimma nageenya kiyyaa waliin walitti waan hidhatuuf kanuman fedheen iyyuu mirga seeraan qabuun kabachiifadhaa jetti. Ijipti akka jettutti hidhaan laga Abbayyaa yoo xumurame bishaan isheen argattu harka 100 keessaa harka 20 hir'ata. Sababa kanaanis lafti qotamuuf deemu baay'ee gadi bu'a. Dhumarrattis Muummichi ministeeraa Ingilizii warri Iskootlaandii hiree ofii isaanii murteeffatanii biyya UK irraatii akka addan baane jechuudhaan uummatatti iyyatan. David Cameron lammiiwwan Iskootlaandii gaafa UK waliin yookaan immoo of danda'anii baduudhaaf sagalee kennatan sana waliin jiraachuuf akka filataniif uummatni UK marti kan danda'u gochuu qaba jechuudhaan iyyata galfatan. Cameron ofii isaanii iyyuu hidda dhaloota Iskootlaandii akka ta'an himanii garuu immoo adda bahuurra yoo waliin jiraanne dinagdee nuti qabnu guddatee addunyaa irrattis gaaddidduu nuti qabnu cimee aadaa waliin qabnus itti fufaa jedhan kaleessa Londanitti uummataaf wayita haasaa godhan. Gartuun walabummaa Iskootlaandiif falman immoo iyyannaan David Cameron kun gatii hin qabu jedhan. David Cameron fedhii qabaannaan faayidaa fi miidhaa walabummaan qabu isaan faana teenyee falmuu feenaa jedhanii itti gaafatamaan garee kana Alex Salmond. Ji'a 7 booda uummanni biyya Iskootlaandii keessa jiraatu miliyoona 4 ta'u hiree isaa murteeffachuuf deema. Dhaggeeffattoota keenya galgala kanaaf oduun qabnu kanumadha. Qophiilee afaan waliin turtii gaarii. Kaayyoo qophii kana keessatti aadaa, seenaa, duudhaa fi siyaasaa bulchiinsa Oromoo ilaalla. Kaayyoo. Akkam ooltan dhaggeeffattoota qophii kaayyoo. Qophii kaayyoo har'aa keessatti yaada uummataa kan marsaalee adda addaa irraa arganne kanneen waraabnee fi kanneen yaada isaanii karaa imeelii keenyaan nu ergan walitti qindeeffannee isiniif dhiyeessineerra. Qophiin kun dhimma kaayyoo Oromoo irratti xiyyeeffata. Qopheessaan qophii kana dhaaba Sawaq Jiraati. Qophii keenya wajjiniin waaraa. Irraaruna daatenna duraan itti beeyna waan wallaalle nu sahuu beekaa callifnetennan yeroo meetteenaan geerraadhaan duruu jira ajjeesu galu tirtira dhiirri geerareen quufne baddaa Oromoo jira ka qeerramsaanuu fira madda walaabuu bira abbaan waraana shaaltuma abbaan jokoo hurruma Oromoon duruu gootuma eenyu nu cabsee galee tooftaan nu cabsan malee nutu wal cabseef malee nutu wal cabseef malee. Duraan dursee yaa uummata kiyya akkam nagaa jirtu anillee nagaa. Uumamaa cal'ise naan jettuun dhagaya. Wanni an cal'iseef hooyyee ammaa waca birraa hifanneetiin jirra. Osoo keessan beeyni keessaa wacuu irra dhaabannee hubachuu waan jiruuf nurraa. Erga hubanne immoo waan madaalan kaafneef cal'ifne ofirraa. Waan madaalan kaafne akkamittiin fuunee uummatatti hirraa sababa jedhutti ture isin irraa. Wanni yeroo ammaa qabsaa'ota keenya qabsoo keessaa yaasee manatti dachaasee golatti ol naqe warra kaayoo kalee inni irra dhumaa tureef inni irra dhumaa jiru akka galma hin geenne galmee irraa haqe. Bakka kana kunoo baaburri qabsoodhaa karaa irraa maqee miseensaaf dabballee foddaadhaan gannaqee haga tokko fudhatee hawaasa caccabsaa shifeeruma waliin qileen baane dhaqe. Warri baaburicha karaa irraa maysee gara qilee dabse dursa faana hin ceene erga baaburichi xiixaa qilee seene qilee sanaa baasuuf funyoo fudhatanii oliif gadi fiigu
baasuu hin dandeenye akka siidaa aksuun gargar caccabsinee biyyatti deebifna jedhaniitiin kunoo qaama baaburichaa oliif gad deddeebi'u. Warri walabummaa Oromiyaa teennaa dhagahuu hin feene sun baaburum waliin qileen baane seene. Warri foddaa yaa'e kun uf duuba dheessa, kun taa'ee odeessa, kun abdii kutee gar biyyaa dacha'ee jiruu fi gaggeessa. Ani gabaa tanneen takkaa keessan turre sababa kanatti na dhabdarree keessa. Amma waan adeemaa jiru isiniif odeessaa, waan isinii ta'a qabadhaaree keessaa. Waan hedduu gad dhufa, waa hedduutu ka'a, waa hedduutu kufa. Warruma ufiifuu oliif dammaqu jalan dammaqinsaan eegaa homa dhufu cufaa. Diimaa fi gurraacha leencaa fi deerooyyuu gargarii wallaalle adaa hanga har'aa bileeyyii gugurdoo of keessa awwaallee qabsoon deemuu didda jenneetiin dubbanna ofii uf sakaallee hoogganoota jenna uf gubbatti ilaallee adaa harkuma kennaan qabsoo saba kennaa goobanoota dhaallee jara kana irra ani gaafii qabaa. Jara kana irra ani gaafii qabaa. Akkuma kaleessa maqaaf kaayoo sabaa akka toleetitti saba dura qabaa turtaniin sossobaa hadhammoo alaabaan nutti gad dhuftani tundiree waan dabaa. Hasoomeen dhubu keessa kun ajaba. Isin duuba deemne isin namannu fuulaa fi fuulatti adii wali himne isin hin amannu. Maaliif yoo jettani akkuma har'aan tana maqaaf kaayoo kalee sana lagattanii irraa baqattanii boru alaabaallee akka sooftiititti harkaa naqattanii qoshee darbattanii alaabaa fi kaayoon isin ooftan tuni wal wajjin hin deemtu maaliif qabattanii. Alaabaan tajettu alaabaa Oromoo alaabaa Oromiyaa. Alaabaan tajettu alaabaa Oromoo alaabaa Oromiyaa. Kaayoon isin ooftan tasabaaf sablamii kaayoo Itoophiyaa. Waan gargarii fagoo hamma bayaaf dhiyaa walitti kaleessuun guyyaa adii kanaan akkamitti tayaa. Deebiin hanga har'aa kennaa turtan hundi deebii gahaa miti kennaa deebii gahaa yoo kennuu baatan akka gaafa FD kaasete takkattiin kuruncoo gaditti luka isin jalaa dhaya. Akka Oromoo tokkootti wanti natti dhaga'amu kan manaa ba'aniiti qabsoodha. Kan ba'an immoo waliigalaniiti. Akka waliigaltee sanaatti jabaatanii rakkinni jidduu isaanii yoo jiraate rakkina sanaaf furmaata barbaachisaa ta'e argamsiisanii uummata Oromootiif manaa baanee jedhanii sila tokkicha maatii isaanii hundumaa gatanii biyya isaanii gatanii ba'anii tokko ta'anii otoo qabsoo isa jiru jabeessanii waliin deemanii gaarii natti fakkaata. Akka nam tokkeetti kan natti dhaga'amu wanni kuni uummata Oromoo isa jabaa isa cunqursaa bifa kamiyyuu bifa adda addaatiin irratti raawwatamaa ture sana ofirraa ittisaa ture uummata goota biyya biraatiifuu ta'aa ture sana tuffachiisuu natti fakkaata. Kanaafuu ani ija sirriitiin hin ilaalu akka ilaalcha kootiitti jechaadha. Qabsoo keenyaaf yookiin immoo Oromoof hojjechuuf yoo ta'e dhugaadhaan jechuudha. Hammi barbaachisu tokkummaadha. Tokkummaa isaa irratti otoo hojjetameetu irra caayataa jedhan durbaayyuu lafa kaa'e. Kanas immoo kan hin jedhe immoo qabsoon keenya immoo akkasuma faffacaatee dhaabadhaan qoqqoodamtee kaattee baran ammoo iddootti dhaabboleen hundumtuu wal ta'anii tokkummaatti wal ijaaraa jiranidha. Kana keessatti maaltu isa kana addaan baasee kan jedhuun shakkii ofirraa qaba. Mishinii ofiisaatii qabaa kan jedhu ofirraa qabaa jechuudha. Akka Federalist Oromoo Federalist Movementii fa'aa even including OPDO jechuudha. Isaan biyya keessaa waan isaan fidanii fi jijjiirama isaan fidanii hin jiru jechuudha. Isa dura addi bilisummaa Oromoo biyya keessa seenee nagaan filmaataaf galuuf qawwee lafa kaa'ee filmaata sana irratti participate gochuu dadhabee nagaan biyya sana irratti solutionii barbaaduuf jedheeti furmaanni rakkinni biyya sana keessa jiru furamuu hin dandeenye jechuudha. So amma immoo wanni haaraan dhalate hin jiru, wanni jijjiirame tokko hin jiru. Warri biyya keessa jiran mataan isaanii irratti hojjetan dadhabanii warri biyya keessaa socho'an irratti hojjechuu dadhaban otoo jiraniiti. Yani waan kanarraa biyyatti galanii waa finna jechuun anaan waan natti mul'atu. Qabsoo biyyatti galchina jedhu isaan. Isuma jechaan jira. Qabsoon Dooktar Mararaan faa godhanii qabsoon obbo Bulchaan faa godhanii biyyuma keessa jira mitiiree akkamittiin biyya keessaa bahee jennee dubbanna qabsoo. Namni unu yoo ta'e malee nama biyya alaa jiru kana yoo ta'e malee namni biyya keessa jiru qabsoo irratti hojjechaa hin jiru. Inni suni akkamittiin justify godhamuu danda'a. Isa sanadha rakkinni isaa. In fact
rakkinni biyya keessaa tokko rakkinni uummataa hawaasa keessatti rakkinni yoo uumame hawaasuma sanatu rakkoo sana hiikata. Inni beekamaadha. Garuu hawaasni sun irratti hojjechaa jira. Karaan nagaadhaan irratti hojjetan garuu hin jiru biyya sana keessa. Ani waan faayidaa qabu natti hin fakkaanne maaliif kaleessa ilmaan Oromoo hidhachiisanii jarri kun qabsoo hidhannoo akka isaan godhanii fi lubbuun nama meeqa akka inni bahu qabeenyi namaa qabeenyi biyya qabee lubbuun dhala namaa baay'een akka dhumu godhaniiru jarri kun amma isarraan haala kaleessa qabsoo hidhannoo isaan geesse sanarraa haala maaltu jijjiirameetu har'a nagaan biyyatti galla jechuun isaanii maaltu jijjiirame sanatu waan qubsaa ta'e tokkotu hin jiru argite ammoo takka namni innitti qabsaa'e innitti lole suni ammayyuu itti dhiigaa inni jiru suni otoo jiru duraan tikeetii murate karaa xiyyaaraan bahuun ammammoo deebi'anii xiyyaarumaan deebi'anii galuun kun maal fakkaatan uummanni lafarratti dhumaa jira namni beelaa jira beelaan dhumaa jira namni keenya mana hidhaatti dhumaa jira otoo hammi kun jiru maalinni xiyyaaraan asiif achi deemuun kun solutionii maal fida yoo solutionii fida ta'e inni biyya keessa jiran Dr. Mararaan faa dhaabboleen namoonni baay'een warri jiran suni solutionii warri fiduu dadhaban otoo jiranii amma solutionii maal fida obboleen coon dhaqee obbo Diimaan faa dhaqanii solutionii biraa maal fidu waan achi keessa hin jirre waay amma akkamittiin garagarummaan isaa maal isa jedhu sanadha nuti hubachuun nurra jiru. Ani natti mul'atu kun viizhiniin haaraan suni Itoophiyaa tokkoomsuuf viizhiniin haaraan suni yoo isaan kaleessa waan isaan hojjetanirraan adda viizhiniin suni maaliif qullaa ta'ee mul'an maaliif dhoksaa ta'e viizhiniin sun hundumti keenya namni biyyaaf waa hojjetu tokko ifa baasee waa hunda irratti kiliir waan ta'e tokkotti waan fitaala ta'e tokko irratti hojjechuu malee waan dhoksaa irratti maaltu hojjetama ree maalinni viizhiniin suni viizhinii ilmaan Oromoo biyya keessa jiran irraa ala waan ta'e suni maalinni isarratti uummanni dubbateera isarratti amaneera isarratti waan beekamu tokko jira ani isa sanan argineega. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo kaayyoo Oromoo ilaalchisee ilaalchi garaagaraa qabsoo fi mooraa qabsoo Oromoo keessatti akka jiru beekamaadha. Uummata Oromoo miliyoona 40 keessatti ilaalchi garaagaraa jiraachuunsaa rakkoon ta'u. Rakkoo kan ta'u ilaalchi garaagaraa yoo wal maree wal qabee taa'eedha. Kaayyoon Oromoo fedhii saba Oromoo dantaa saba Oromoo fi egeree saba Oromoo irratti kan xiyyeeffate ta'uu qaba. Qophiin kaayyoo har'aa kanuma geerrarsa Umar Suleemaan kanaan haga torbeetti nagaan nu turaasiniin jenna. Oromiyaa nu hin jijjiirru maqaa Oromummaa dhiiga kenna eenyutu nurraa haqaa galuu feenaan jijjiira daatii maqaa harka kenna dhaqaa jijjiira tarree maqaa jijjiira churree haqaa alaabaarree tuni teessanii miti lafarran harkisinaa lafa naqaa. Qophii waarii marii. Hayyee dhaggeeffattoota keenya qophii waarii marii har'aa kana keessatti kan isin waliin turru Aliyyii Gallatoo Dhaabasaa Waaqjiraa fi Andassuu Duulaati. Qabxiin irratti mari'achuuf deemnus qophii amma dura darbe jechuunis qophii kaayyoo irratti yaadota darbanidha. Yaadonni namootni dhimma dhiyeenya kana addi dimokiraatawaa Oromoo biyya gala jedhame irratti namoonni adda addaa yaada kennatan qopheessinee dhiyeessinee jirra.
dhimma sanarratti haasa'uuf deemna jechuudha. Qophii sana kan qopheesse dhaaba isaadha. Dhaaba isaa yaadni sun akkam ture yoggaa laaltu namoota akkamiitu yaada kennatee yoggaa cuunfamee keessaa ba'amu kan maal jedhudha. Yaadota adda addaa keessummeessuuf yaalameera. Akeekni isaa akkuma miidiyaa garaagaraarraa dhageessan kana dura warri ODF kun gara biyyaa galla jedhanii reediyoo Jarmanii irratti egaa ibsanii booda namni iddoo adda addaatti yaada ibsaa ture. Kanarratti Oromoon maal jedha kan jedhuuf yaada isaanii walitti qabuudhaaf yaadamee yaaliin godhame. Jaarsas dargaggeessas dubartootas dhiiras gaaffachuuf tattaaffii gooneerraa warra waan kana mormaniif warra waan kana deeggaraniif warra ilaalcha giddugalummaa qaban irraa fuudhuudhaaf kan yaadnee turre. Akka tasaa warri yaada kana deeggaran kallattiinis sarara adda addaa irraas argannee yaada isaanii fudhachuu hin dandeenye. Yaadni nuti sarararraa yookaan immoo weebsaayitirraa TV Oroorraa fudhanne kan Umar Suleemaaniin jira. Umar Suleemaan beekamaadha. Sirbituu warraaqsaa nama qabsoo kana keessatti yeroo baay'ee hojjetaa ture. Yaadni dhiyeessellee guyyaa tokko keessatti gara nama 7,000 jala gahuutu waan sana ilaalee yaada isaa keessaa fudhannee reediyoon keenya gara biyyaattis ija darbuuf irraa kaan isaanii kallattiin bilbilaan iddoo isaan jiranirraa Ameerikaa kaabaarraa giddugala Awurooppaarraa as naannoo Awustiraaliyaa fi bakkoota adda addaarraa fi Naayiroobii fa'aarraa walitti qabuudhaaf kan yaalame. Namni gaa'elaachuma isaanii waan isaanitti dhaga'ame kan ibsanii mataadhaan xiinxaluun amma rakkisaadha. Garuu irra jireessa namoonni as keessatti haasa'an waa'ee galuu sana otoo hin taane warri bira dhaqamu sun warruma duratti muuxannoon biraa ture ammas maaltu dhufaa waggaa amma kanaa turame waan akkasiiti kan kaasan egaa achi keessatti kan jiru. Akka yaadaatti haalli nama galchisiisan yaadni jiru maanni aliyyi jechuun dhaabni gartuun lama waggoota wal mormu mootummaas haa ta'u kabiraan booda immoo waliin hojjenna jedhanii waggaa mariitti dhiyaatanii haaleen guguutamuu qaban maaltu jiru akka yaadaatti aliyyi. Warri itti galanii fi warri galu kaayoo isaanii yoo kan wal fakkaatu taate kaala jirullee galuun kabja jirullee anaa dhufu jechuun rakkoon ta'u. Yoo ammoo kaayoo isaanii adda adda ta'e akka amma keezii Oromoo yoo ilaaltu warri biyya harkaa qaban warra Oromoo qawwee bulchaaran jechuudha. Oromoon jaalatee jinnisi warra kana jala jiru. Warri nagaan biyya keessa socho'an ta'e warra qawween qabsoo godhan ta'e qabsoo godhaaran jechuudha. Warra kana jalaa bayaniiti uummanni Oromoo of danda'ee biyya isa abbaa isaa deeffatee akka bulcheet yoo barbaachisaa ta'e namoota biraa waliin illee akkaataa itti jiraachuu danda'u irratti duraan bilisa baheeti waan saniin akka godhuu danda'u irratti qabsoon godhamaa jira. Ammoo warri amma hin galla jedhaniif warri itti galanillee warruma kara wal beeku jechuudha. Maaliif namni baay'een warri amma ODF keessa jiran warra adda bilisummaa Oromoo geggeessaa turan hedduu isaanii warrumaa yeroo chaartara waliin seenanii chaartarillee ta'uu didee jedhaniiti warra achi bahee haga baheen boodallee mootummaan kun waan kana qajeelatti akka geggeessaa hin jirre dubbatanii dhugaa jechuun wanti paablikitti kanatu isaan galchaara jedhameeti beekamu jiru akka dhagayetti hamii akki dhagaye wanti lafa kaa'ame tokko qawween qabsoofnu nagaan qabsoo geggeessina qoodarraa fudhanna kun konstituushinii Itoophiyaa hin fudhanna kan jedhu kun adda bilisummaa Oromoo balaaleffachoo kanneen haala kanneen lafa kaasu akka warri itti galan waan kanneen akka lafa kaa'ani amma waan deemar waa beennaree silaa eeguma wayyaa haa ta'u kanaafi wanti haalli paartiin tokko kan dhiira jiru kan keessa jiru kondiishinii akkamiitiin walitti dhufan kan jedhu hajaan jara lamaanii yoo ka walitti dhiyaatu taate tokkollee itti galanillee waa hagawii keessaa dhiiseet kaala jirullee hagawii waa wayii keessaa dhiisee jidduurra walitti dhufanii akkaataa itti walii hojjetanii yoo uumame haalli sun ni dhalata jechuudha. Kana ta'uuf ammoo jarri lachuu warra harka wal micciiruu danda'u ta'uu qabanii yoo warra qara wal lolaniiran taate warra wal sodaatu ta'uu qabanii. Yoo kaan ammoo lachuun warra dadhabaniiti nama biraa sodaataniiti walii humna ta'an wayii ta'uu qabaniif hin jedha.
Dhugaa warri amma yaadamtaa isin kaaftan kanallee warri saayinsii siyaasaa xiinxaluu danda'an maal jedhu gartuun wal mormu lama walitti dhufee araaramuudhaaf yookaan walitti dhufee mari'achuudhaaf yoo xiqqaate haalleen gurguddaa afur keessaa tokko guutamuu qaba jedhan. Tokko gareen mormu yoo humna cimaa qabaatee dirree irratti akka inni mariidhaaf isaan affeeruu yoo kan taasisu humna qabaatedha jedhu. Lammaffaan immoo yoo dhiibbaan addunyaarraa dippiloomaasiin mootummaa sanarra akka inni dimokiraatawaa ta'uuf akka inni wantoota tokko tokko mijeessuuf irratti argamee haalli marii uumamuu ni danda'a jedhu. Inni sadaffaan yoo mootummaan fedhii qabaate biyyittii gara jijjiiramaatti, gara guddinaatti, gara dimokiraatawaatti oofuudhaaf ufuma isaa keessatti fedhii yoo qabaate namoota qooda qaban biyya sana keessatti ka jedhu ni affeera ka jedhu yaadni jira. Inni arfaffaan immoo gareen mormu tokko immoo yaada isaa yoo lash godhe, yaada isaa yoo akkumatti aliyyiin ammaa dhumarratti kaafte kana yaada isaa jijjiiruu fedhe yookaan immoo karaa kanaan hin yaala jedhee ejjennoo duraan qabu yoo gadi buuse asirratti haal duree kanarratti walii galuu danda'u kan jedhutu yaadatu jira. Kan Oromoo odeeffi maal akka ta'e yoo addatti beekuu baannes garuu mee dhaaba isaa haa jennu otoo galee haal dureen isaan irratti walii kennan jira laata fakkeenyaaf warra mana hidhaafaa bahan ilaalchisee waa'ee alaabaa irrattis alaabaan suni barreeffame alaabaa goolesitu dhadhamee caffeen mootummaa federaalaa kan wanni godhe kana kanarratti maal ta'uu danda'a kan isaa walii kaa'uu danda'an akka yaadaatti yoo asii achi ilaalame jechuudha. Ani akka inni ilaalutti warra odeeffoo maal duree kaa'uu danda'an humna sanas ijaan qabaniif jechuudha. Inni tokkoffaa warri amman gallat jedhu warri odeeffi baay'een isaanii warra umuriin jaare warra dhiyeenya biyyaa ba'es miti turaniiru dabaani. Akka ilaalchaatti amma mootummaa waan isaanirra kaa'u konstitushinii fudhadhaa jedha jalqaba jechuudha. Adda bilisummaa Oromoo balaaleffachuu jalqabu kaayyoo adda bilisummaa Oromoo balaaleffatu karaa nagaa filatu jechuudha. Mootummaa waan isaanirra kaa'utu madaalliin guddaadha malee wanti isaa mootummaa akka albureetti kaa'an tokko hin jiru. Sababa kanaaf waan biyya keessatti OPDO caalaa ODF dhaqee Ihaadigin tajaajiluu hin danda'u. Kanaaf waan bifa kamiinuu waan Ihaadig ka'ee har'a isaa warra ODFin kadhatuuf natti mul'atu. Inni lammataa alaabaa sana waan ayyamaniif natti fakkaatu. Alaabaan sun yoo ayyamaniif warra adda bilisummaa Oromoo deeggaraniif ulaa jaabanuu fi mootummaan sanaa fi yookaan immoo karaa boordii filannoo gaaf dhiyeessan jijjiiraa jedhamuun isaanii waan ooluu miti. Egaa kan nafaa wajjin hedduu jira amma kaan isaanii lammummaa biyya alaa qabu yoo ta'e lammummaa isaanii gadhiisuutu irra jira siyaasa Itoophiyaa keessatti socho'uun waan akkasii kana diteelii kan isaan gaafatan hin jiru. Yoo baay'atti mootummaan kana isaanii laaffisuu danda'a. Warra tarii akka adda bilisummaa Oromootti barbaadamaa turanis karaa seeraa irraa kaasuu danda'a. Propaagandaadhaaf faayidaa ijaasaa qabuuf jechuudha. Galuu isaanii siyaasa Oromoo keessatti dhiibbaa guddaa qaba. Biyya alaatitti illee biyya keessatti illee warri amma ODF keessa jiran warra yeroo dheeraa adda bilisummaa Oromoo keessa qooda kennaara waan turaniif achirratti namni baay'een illee akka adda bilisummaa Oromootti illee namoota kanneen irra beeka. Kanaaf jarri kunniin graasruutii uummata bal'aa irratti miti amma hunnitti isaan qaban tokko rileeshinshiippii namoonni isaan keessa jiran mootummaa amma jiru kana waliin warri qabu jiraachuu hin mala. Hariiroo yeroo dheeraaf deemaa kun ammoo warra faranjii maaliif waggaa dheeraa kana mootummaan kun waa irra tureeruuf bara 2015 akka tiraanzishinii akka bara 1991 sani warri Ameerikaa warri Awurooppaa kunneen intarestii ofii eeguuf jecha tiraanzishinii san uumaa jedhaniiti harka jaraa micciiruu hin danda'anii maaliif gargaarsa biyya alaatiin jiraatanii warri Afrikaa kunneen baay'een isaanii yoo dhiibbaa akkasii ka'alaa jiraate wanti adda addaa kunniin dhalachuu hin mala. Biyya galuu isaanii takkaffaa warra biyya keessatti sosocho'an illee dhiibbaatti uuma maaliif jarri kunniin illee humna hin qaban mootummaa kana tajaajilu waan deemanuuf dalagaan hin dhiphata jechuudha. Warra biyya jirutti OPDOtti illee paartii amma Oromoo kaawwanitti illee rakkoo kompitishinii waa uumuuf kastamaraaf gaarii uummata Oromootiif wanti inni keessaa filatu hedduu yeroo ta'u warra ODF kan ammoo ala kanatti nama gargaarii waa himataa turaniif isaan biyya galanii achi hojjechuun kun ammoo warri ala jallisee gara isaa himatu kunneen illee akka waa himatan dhabaniiti uummanni dhiibbaa irra godhullee gargaaruu hin malaa.
Dhuguma qabxiin amma mari'achaa jirru kun waan guddaa waan hedduu ilaaluu dandeenya. Amma akka dippiloomaasiitiin Chaayinaan jirti Itoophiyaa cinaa asii Itoophiyaan mataan isheeyyuu jijjiirama agarsiisaa jirtu fakkeenyaaf amma muummichi ministeeraa fi pirezidantiin saba biraarraa ta'uu isaarraa dhaggeeffattoota keenya yerootiin daangeffamne har'aaf qabxiin marii qabannee dhiyaannee asumarratti goolabuuf jenna. Waan waliin turtaniif galatooma. Dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya irraa xumuriin dura matoota oduun gurra simbuusa deebise. Yuunivarsiitiin Mattuu dhimma biiraa Baddallee wal qabateen barattoota Oromoo 11 waggaa tokkoof barumsa irraa isaan dhaabe. Uummanni Iskootlaand wayita hiree isaa ofiisaa murteeffatu biyya UK irraatii akka addan baane jechuudhaan Deevid Kaameruun uummatatti iyyata galfatan.